Ati hin jirretti dubartii harka hin fuudhu. Harka koon haa cabsu jetta. Bikka ati hin jirretti dubartii ija biraatiin hin laalu. Iji koo haa beeytu jetta. Sagalee jijjiiri. Illaalu akkamitti illaalle? Ishee misin qabu si akkamitti illaalle? Yoo isin akkana baate illaala, yoo isin akka taate illaala. Nan galchuu. Sanii akkami? Nan galchuu. Nan galchuu, sagalee jijjiiri adabbiidhaan. Adabbii. Tokkoffaan kan. Adabbii yoo ta'e qofaan akkamitti akkas jedha? Maal jechuu, maal Waan laalle? na galchu. Ibsaa, nan galchu adabbii. Adabbii. Mee isinuu warri dhiiraa isinuu murteessaa, mee rabbi sodaadhaa. Shamaa takka akka isin dura baate. Rifeensi kun muramee malaaxaa haa ta'u akka mallas Zeenaatti jette. Dhageeffadhu. Hin fuudhan jedhamma. Biiroo keessa faan bakka hojiitti faa shamara Na jira. dhagee. Jaamanii wal cabba akkam nagaa Ilaaluu jennee. ilaaluu ani illee ni ilaala. Oh my goodness, listen to me. Laaluu anis ni ilaala bar, namoota hedduu ilaallaa bar, nutis ni ilaallaa bar. Garuu akkas osoo hin ta'in, soo ija biraatiin gic saniin jetta jechuudha. Adabbiidha kun. Rifeensa koo akka Mallas Zeenaa haa ta'u jetta. Kun adabbii tokkoffaa. Lammaffaan immoo Namni si qabu dabbasaa dhagarra ga'u Mallas Zeenaawiitiin wal fidduu. Ibsaa, lammaffaa immoo akkana jettala. Onnee koo, onnee tiyyaa, waan asiin jedhu lammaffaa. Jechuma tokko ree kun, jecha bar kun nama No, jecha tokko miti, Ibsaa, jecha tokko miti. Adabbii koo naa kabaji, please. Please respect adabbii koo. Ishi. Jecha bicha isaa wanni qixaatiin. Okay. San jedhaa bara ganaa maalii osoo jiru. Ibsaa, ala gabbeeti jechuudha. Ganaa Ala osoo gabbeeti. ganaa osoo Ala gabbeeti. kan ni jiru. Ibsaa, ala gabbee. Ala gabbee taayi suuta jee osoo namni hin iyyin. Ganaa osoo kan ni jiru bakka akkas namaan jedhu. Ibsaa, ala gabbeeti taayi osoo hin iyyin jechuudha. Mataa. Ibsaa, listen to me. Ishi. Ala gabbayi taayi ulaa jala suuta jee sagalee xiqqeessi. "Maakii koo, I love you. Maakii koo, I love you" jee gisee 20. Ala gabbaati. Ala jechuu walakkaa teessee suuta jettee iyyuun barbaadu, because mataa na dhukkubaa jira. Asii gad kiyyaa miti. Anqi kun kiyya aangoolee yetabaxabbaxanau sirrii hin jiru. Thank you. Gadi baase, wallahi qorri minusii biyya kanatti gadi hin baha, garuu maaltu ati zaftee kana jedhe jecha si jettee jettaami. Uffadhu gabbayi. Halleluuyaa, bindiribsii uffadhu gabbayi. Astaghfirullahi azim, maal si haa harelisu. Gabbayi. Iyyaa adda ijoolleen dhiiraatu wallahi lazim. Mee amma jecha akka isanii rabbi sodaadhaa jira ijoolleen. Ilaatu mee akkamitti akkas namni akkas jenna waan jedhe. Gabbayi, rakkoon hin jiru. Maaki, adabbii seeraa nama adabu. Adabbii seeraa nama Yallaa, adabbii sanitti si'ani. Ibsaa, bindiribsii Yoo barbaadde waan barbaadde ka biraan adabu jechuun tokko amma kaawwalallee jecha kunillee jecha. Qircaa baay'ee dhaggeeffadhu, jecha sirraa jijjiire. Taala gabbayiitti jirti. Lamma tokkoffaan qircaa sadii nyaatta. Sadaffaan immoo usteetuma ol kaatee dhaabbattee harka naaf dhooyta jechuudha. Ila 35 naan taane adabbiin kun amma jechuun na garaa na balleessiteeti. Ibsaa, please gabbayi naa adabame. Ibsishaa. Haala itti haala bannaa asirraan ajjeesin, minusiidha qorra. Bindilibsii uffadhu gabbayi, Ibsaa. Lammaffaan hoo harka naadhee hin jenne. Lammaffaa harka. Harkadha. Ibsaa, jijjiiree. Wallahi ni qorra maa kee warabbal minusii. Bindilibsii uffadhu gabbayi yoo barbaadde, anis ni gadi ba'a. Kuni paastaa faa salaxaa faa nyaadhee waan hin fidestiin fakkaatiin kaaya. Maal nyaatte? Kuni wanta dhufeen akkumatti yusee paastaa, mokoronii, biddeen bule faa, shiroo faa nyaadhee sitti fakkaatiin. Okkoo, maal nyaatte? Koombarsaatu akka dhahee sibiiltuu tana faa akka garafeetiin fide kana si galee. Osoo hin nyaatin moo? Muka cabsiyyaa bassoo faa dhugeen fide noo. Jala gabe. Argitee? Komborsaatoo cabsite. Guys, gurra kiyya moo komborsaatoo jettu komborsaatoo. Maali maal nama kofalchiisa maashaallah jechuu qabda malee. Guys, ammaan isin godhu komporsaatoo jettee harmaa kishaa. Yaa akkana godhee akkas godhee cabsee fuudhee. Mee waa wayii fidii cabsin laalla. Wayyaa rabbii kiyya, rakkoodha bara. Yoo rifatte jeeti sodaadhe malee waa hedduun cabsuu danda'a bara. Rakkoon jiru cabsi. Ana waas qabsiisee jira. Kaasirra jiru kan cabsee si garsiisuu danda'a, garuu maal naa kan taati. Nagarsiisi ilaaluu fedha aniyyuu. Kana amma kana akkana godhee cabsuun hin danda'a. Maal natti ergama kun saatanaa? Boksii Akkana akkanaa miti, komporsaatoo akkanuma cabsii natti agarsiisu waan ta'e haa ta'uuti. Komporsaatoo man ta'e waan biraa cabsi. Guys, amma bannaataachuu amma na aarsaa jira, miira keessa na seensaa jira isinii galee. Waan biraa siin kenna, onnee kiyya sii kenna yooti komporsaatoo waan hojii akkana fiddee cabsitu. Aan nama bulukeette cabsuu dabar komborsaatu maali? Okkoo cabsi siin jedhee wama cabsata sana duratti. Ay, xiqqishoo isiniif sodaanne bara. Akka namni sosodaatu barbaadaan fidii cabsi. Ay, dhisi hin ta'u. Afaan bichaa bakka. Afaan bichaa miti. Ay, waan hin ta'u. Hay, komborsaatoo cabsuu. የሆነ በተግባር ነው ማሳየው። Guys, maal noonoo jettan? Komborsaatoo cabsuun ispoortii keessaa isa tokkodha. Isin amma biddeena ruuza nyaachuu malee maal beektan waa'ee komborsaatoo? Komborsaatoomoch. Na aarsaa jirtan miira ደግሞ cabsu ture tam. Maal taataniiti amma waa'ee komborsaatoo yoo dubbannu, komborsaatoo jechuun maal jechuu? Wanta ispoortii Atamma keessaa. cabsita moo cabsitu maaki? Please, adab nu mo'aati nu adabaanii hedduu wanni hin jiru jechuun faamilii yoo qabaattan nu mo'aatiitiin ni adabamna. Cabsita moo cabsitu? Anamma na aarsite, anayyuu aaree jira bara, nama aaree jira, sa'a kana ani aaree jira siin jira, waan kana cabsaa. Cabsita moo cabsitu? Oy gaanii nu uwwifadhaare. Ni nu uwwifadha dura tap tap haa godhani guys, tap tap godha. Hafi mucaa. Aara kottu, an komborsaatoon cabsuun qabu kottu. Rifate laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Aara geemii qabii. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. ልቤን ይዞ ሄዶ፣ ልቤን ይዞ ሄዶ፣ ልቤን ይዞ ሄዶ። ላታመልጭኝ አታራሩጭኝ፣ ላታመልጭኝ አታራሩጭኝ። Wanta na jalaan baaniif nan fiisisinii, wanta na jalaan baaniif nan fiisisinii. Yaa gurraacha gaara galuu na darartee maa galuu na darartee maa. ግን gaafa namni illi gaafa namni waan akkasii namni dhiibe immoo gaafa gara dirqamummaatti of takalaakkalu jedhama. Kun barattee himaa ispoortii hojjedhe hin jenne, haga namni si tuqutti of takalaakkali jedhanii bire. Yaano amma bakka siisan geette maakii as geette deemte. Dee amma girgiddaa kana nama jaacha akkanaan akkanaan hangaranatti fa'aa akkana jennaan nama uree baasu dhugaa sitti himaa. Bakush. Guys, tap tap godhame. Girgiddaa kana baastee nu agarsiista. Guys, tap tap godha hundi keessanuu. Tap tap godha, nama 2000 teessanii tap tap godha. Guutuu, thank you so much. Wal qarqaara, okay? Sin adabaashuu qophaa'e. Ara bannaashi. Yes, my name. Nagaa miti garuu. I'm good, alhamdulillah. Waan nan barbaachisu. Nagaan qabu sa? Jechuun wannummaa nan barbaadu nagaa kee ta'uudha. Nagaa qabaannaan ati rakkoo hin qabu. Guys, nama 1000 bu'ee as teettanii maal taatanii keessa nama 500 qofa taphatudhaa jira. Ati nagaa qabdaa garuu, ati waan nagaa qabdu so. Ara nagaa sii qabaa sii yaachisinii. My name is Maki. Your name is Maki. Yeah, my father Minawwar. Itti aansuudhaan immoo wayii Ingiliffaan tokko na jalaa badii, Arabbii kiyya naaf itti qoy. Ni yaadadha. Guys, sadiin sadiin, okay? Ililli ililli 13 gaafate, subhaanallah. Welcome. Maali silaa akka sabboontu Guys, sabboontu mana ililli kana 13 dhuftee moomuu. Never. Amira, fine. Never. Thank you, fine. Thank you, guys. 13 namni 13. Siif. Let's go. Ilili 13, guys. 13. Nama biraa taatee jaafee koo Ali. Manja kee, thank you so much. Ibsa. Queen, Sabboontu. Ibsa. Wayye. Oh. Ibsa. Wayye. Hidhiin kee maaliif diimate? Hidhiin kee diimatee jala. Maal ta'e? Sadi, guys. Kan kee. Guys, sadi dabiliin. Homaan taane kiyya. Maal ta'e? Dabiliin harkaa fixuuf murii qabatti. ቆይ guys, sadii. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sabontu, Sabontu, ጀግና family, ጀግና Sabontu, ጀግና ጀግና family. Uffata baafattee isin as kabbaree moo family? ጀግና family, ጀግና family. Amma inni adabamtu adabbii ajaa'ibaa. Warra ciisu warra castii. Sabboontuu jechuun jiru akkana bar. Sabboo maanyaa. Thank you so much. Thank you. Usama, thank you. Sabboontuun dhuftee hin moomu giseen joobar waa malee. Usamaan osoo jiru hin moomnu giseen waa malee miti adabamuu keeti. Mangistii, thank you, bro. Galatooma, family. Abbaatii, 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 thank you. Amma hin adabamtaa akka ajaa'ibatti. Maaltu? Waan an jiru na jala jala adabbii tokkoffaa sadaffaa sii godhuu lammaffaa sii da'u. Tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa. Lammaffaan qircaa afur. Sadaffaan fuula kan kee guutuu daakuu dibatteetiti teessa osoo hin dubbatin. Dibadhu, maal na galcheen? Inshaallah fuulli kan kee bikki takka mul'atu hin qabu. Nama wafcoo seenee bahee ta'uu qabda. Maal hin jiru maakishaa? Ole. Dibeetii qabna dhaabu batalawwan. Kaan qoqqabee kan dhunaan jechuun rabbi ilaallu. Siin kakachiisaa maal rakkatte? Inshaallah takka waan akkana gara dajjeeree adii baha malee. Sijjeeseeti. Dajjeeree adii baha malee yeroo inni kakannee. Of ajjeeseeti. Har'a yoo barbaadde achitti illee humna saqqaltanii kakanne. Ol si saqqaleetiin si jala achi jala taa'ee ruuza hanii danyaadha. Inni saqqaluun illee akka jiru beeka. No, hin saqqalamu. Ilaamaanii si saqqala. Ilaamaan si saqqaleetiin si jala taa'ee ruuza mandii nyaadha taa'ee. Ibsishaa kootu rakkoon hin jiru. My family. My family, no energy, no safety, no government, no safety, my family. Family ishee. Ay, maali? Yuuni 18 qabadhee isin irraa balleessitanii? Ajaa'iba qabda. Ka amaaruun irraa fudhatin akka mana keetitti irraa fudhatan beekee dhufee bara. Ay, wiinii balleessi.